بالله من الشيطان الرجيم. وإذ قال إبراهيم رب أرني كيف تحيي الموتى قال أولم تؤمن قال بلى ولكن ليطمئن قلبي قال فخذ أربعة من الطير فصرهن إليك ثم اجعل على كل جبل منهن جزءا ثم ادعهن يأتينك سعيا واعلم أن الله عزيز حكيم. مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت سبع سنابل في كل سنبلة مئة حبة والله يضاعف لمن يشاء والله واسع حكيم. الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله ثم لا يتبعون ما أنفقوا منا ولا لهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. قول معروف ومغفرة خير من صدقة يتبعها أذى والله غني حليم. يا أيها الذين آمنوا لا تبطلوا صدقاتكم بالمن والأذى كالذي ينفق ماله رئاء الناس ولا يؤمن بالله واليوم الآخر. فمثله كمثل صفوان عليه تراب فأصابه وابل فتركه صلدا لا يقدرون على شيء من فضل الله والله عزيز حكيم.
I
أكبر الله أكبر الله أكبر براتوني كي نقوم بتشي نقوم سني وبيدنا حمين كي سجينا تكبير سكان كامي نصاري شيخوني كي ندواي نقولو شيخ معاشر حسين كدير شيخ عبد الرزاق نزر الدين عبدو شيخ عجي ياسين أزيتي نفقبايو الله أكبر أنغسلت شيخ معاشر فليتفضل مشكورا وماجي وتكبير الله أكبر الله أكبر السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله البديع الهادي إلى بيان مهيع الرشاد أمد أرباب النهى ورسم شمس البيان في صدور العلماء ثم صلاة الله ما ترنم هادي يسوق العيسى في أرض الحمى ثم على صاحبه الصديق حبيبه وعمر الفاروق ثم أبي عمرو إمام العابدين وسطوة الله إمام الزاهدين أما بعد الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم إجا أواسكين ربين بكا كانت نجا ولتنو قبي جنة كيستوز نجا ولتنو قبي آمين أكو مغادي سنا نفتني جلتي سن غادي سارشي تربي ولتو سنا قبي الدنيا كي ستي وانتنا ما برباتي سو دوا ربي نغاتو دعا يغنى ولي نغاتو يا ربي سي نغانو بك يا ربي سي نغانو تاسس يا ربي سي نغانو تاسس وفين يا ربي نغانو تاسس ولين يا ربي نغانو تاسس رزقيس يا ربي نتبليس غارة بكتين يا ربي تولشي ميدما كينا يا رب مخيص ولالا كينا يا رب مبيسس وكوشتا كينا يا رب مخيص جلتا كينا يا رب مقدر بيكا كينا عمريسا يا رب مطفس نجي النبي كينا يا رب كتنداك نجي النبي كينا يا رب كتنداك رسكي في يا رب بي أبرات من عاجم سيسي نجينا مرمى في تشوت يا رب من عاجم سيسي اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم صل على نبينا محمد. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وصحبه وموالاه وبعد. الحمد لله ربي كنا قرطون فنا ربي أن يحققنا أرضي كنا أرضي بركة نفتاسي كنا موتنا نوكنا بجرنا ربي نتياسي أن يحققنا كربي نغمتشيس الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين ويانا راكن ودنا كنا كناف أكا رحمة ربي ega roba bara patun tiro bajira arati kenya roba kana takabale bikina gari khan bikinsu ya rabbi mutasisi roba muhai roba bara ka ulaman rabbi nu khatani nu tiro baji ukana kanu fayate arati kenya arati tayyibata ate barakan samai dan boye arati rakanu bikinu ya rabbi mutasisi amin Wahai ulaman nu berajaran kana isa kan anturan ne isa hankan edae rabulen ne isa amma eka kan amati nu beramaju kanan ne ya rabbi nu takabbali ya rabbi ummata kenya kana ummata malar fatam tu ummata ya rabbi sibrati garajan si ya rabbi sibrati wal furam tu ummata rahmatam tu ya rabbi nu tasisi Tukar tukar kena, ya Rabbi diharapkan, tukar tukar kena,
tinna kenya gudda kenya ya rabbi ummata ulamota kana hamasimachu af akka kana yerodera rafitya de hapamuwa ya de walgayega madaju kana ya rabbi kama chusa kana tifufu ya rabbi mutasisi hamasamzi wanu ntolle wanga kota rabbi tihim tolle wanga khanki rabbi tihim tolle wanga alihiyyanne شكري إني أدو وطن ساتيا ربي مبابسي اللهم إنا نجعلك في نهورهم ونعوذ بك من شرورهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم صل على محمد وعلى آل محمد والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته تكبير تكبير ونموت كينيا ونويت على ربي مبارسو bakajaratinu debeniru takbir erga tokiti gitun kamna nano gadi ganatis garaguba ganatis hawasri ke natiko sagaledi bakka gure ngesu mesitu sinajajanu akadesan magara pitin singa fanna kore ke sumesito takenya kadage sanu ulagauba nan hakati sagantange ke pamungabu gana ergan shekoni kenya beektuni kenya duao takenya gara gara tartiban udar bawante bi kana galmanno wonagau fi wani hutsun isabu urati sirinya na majatani takbir takbir kana tanzia saganta kenya kuma tibetti sheini kenya tiga fataman mana mari di mota islamuma godina bumo betele akasmas dai bekama nando kenya bibiye kenya kantan kabajamun sheini kenya she gali muktar hasa sagi zafi erga bagana ganuftani sini kabwande aswani tabuhanu she gali paliya tafatal shukuran huma jura takbir allahu akbar bismillahir rahmanir rahim rabbi shrah li sadri wa yassir li amri واحلل عقدة من لساني يفقه قولي الحمد لله الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه ثم ما بعد فيا أيها المستمع الكريم من العلماء والمشايخ والدعاة من الآباء والأم أحييكم بتحية الإسلام وها هي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته عليكم السلام ورحمة الله وبركاته كما جمو أستاذ كامل شمسو بكبوا المتافي قريفة لبرباد مسلم توتا إثيوبيا كما جمو في جانتمو دائي بيكما أستاذ عبد المنان كبدي قلتو دائي في وغيس برو إسلاما إثيوبيا كنتي كما جمو هايو كي نبيا كي سافي على كان أفان جان دعوة قدلو الشيخ علي محمد يوكن علي جمع مسنسا كوري فتوى إثيوبيا تي في أكثر مسنسا كوري دعوة إثيوبيا كنتان كما جمع حافظة كينا ألتا قدنا برنا ودبالي شيخ نور الزمان حسين كما جمع مسنسا كوري فتوى أورميا الشيخ معشر حسين كما جمع منرشدة وقا ديقدم دورا امانتا اسلاما افان اروموتي بفن الشيدات نمتكين برسي ساتر الشيخ اسماعيل ابا ملكي ولليسا في باكيسا شيخ نازم قوما كما جمتيتا ما افقلتا كما جمو hogana ambassador na genya vibusta bustesa
godina gundo gaddelle obbo aman benu kamajamo itigaabatama waajira paarti badhaadhina obbo aragga shugguutii fi kamajamo dhimma nageenyaa fi bulchiinsa godina keenyaa obbo kifile salamon zawde angaruma sirkabadeena anjabayowon kamajamo kabajamteeta birkiyas had kayd ha haydar khabir takbir kabajamteeta keesummoota olla aana ollaatiifi godinaafi oromiyaarraa itiyoopiyaarraa affeeramtan kabajamteeta qaama nageenyaa poolisii kabajamaa fi jaallatamaa eeggadda ajajaa qajeelcha godina buunnoo beddellee kan ta'an obbo Faysal Jabal Arragaruu keessummaa kabajaa godina Jimmaatirraa affeeramanitti kan laallu walumaa galattu keessummoonni aanaaleerraa ulamoonni gurguddaan dhuftanii fi ulamoonni majlisa hoggantan koree daawaa hoggantan kan koree fatihaa hoggantan baga nagaan dhuftanii irra deebi'uudhaan assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakaatu. Waalaykum assalaam warahmatullahi wabarakaatu. Maal ummata koo ana dura isin dadabarqeessan immoo yookaan ana dura waa utuu nuti hin dhufin waan baay'eedhaan isin dadhabsiisan immoo jirtu mee warri jirtu harkaan agarsiisee takbiir Allahu Akbar. Isin jirtu anatti isin biran turre malee dhiifama. Kanaaf kallattumaan gara sagantaa keenyaatti darbuuf dura dursee rabbii kiyya uumaa samii fi dachii kan ta'e isaan galateeffachuu barbaada. Namuu akkanaa galateeffattanu kabajaanin isin gaafadha. Alhamdulillaahi rabbil aalamiin. Bakki jirru eessa? Bakki jirru eessa? Beddelleedhaa? Beddellee keessaa? Istaadiyoomiidha. Istaadiyoomii waggaa shan jaha dura bakka kanatti muhaadaraa amantaa gaggeessuun hin danda'amu. Jalqaba kana kan bilisa nu baase rabbi mee rabbii kee galateeffadhu. Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Itti aansuun namni rabbiin namni nama hin galateeffatin nama tole namatti ole hin galateeffatin galata rabbii guutuu galateeffatan jedhamu. Kanaafuu hoggantoota koree fala barbaadduu dhimma islaamaa muslimtoota Itoophiyaa sagaleen keenya dhaga'amu jechuun qaama jaraa irra kolaasanii irra cabanii dabanii dadhabanii guyyaa jumaa tokkotti namni dhibbi lama ol sagaleen keenya dhaga'amu gaafa jedhamu san agaasiidhaan dhumanii hiree kana akka wayyaaneen cabu namoonni wayyaanee cabsuuf qabsaan immoo hoggansa opiniyoo keessa kan turanis akka hamilee godhatamu kan godhan jalqaba Amiira Abuubakiriidhaan dursamu Kaamil Shamsuudhaan karaarra buufamu Ahmadii Jabaliin mahandisa godhamu jara san galateeffachuu barbaadaa takbiiraadhaan galateeffadhaa jiru. Allahu Akbar. Dimtsaachin issamaan geetaachin Allahan samtoon kazaa bamaqaxxalin dammoo imbesaw dammoo opiniyoon samtoon yawusu tigil axxanaakiroo wada wadiitti qayyiroo ka wadiitti dammoo wada bilsiginnaa qayyiroo hadda badhaadhinaan harra kunoo istaadiyoomii magaalaa beddelleetti kan nu badhaasan jara sana takbiiraadhaan bira galateeffadha. Akka Itoophiyaatti akka godina keenyaatti
kabaja guddaga bu ogantoni bultitoni godina bunno beddelle bulta kenerra jalqabe hanga bulta gengat namagarara jallefen hada jallefen furiyo jidungatu jettere moye inna gawa hey kanafu obo aman denutin kan ogenamu Kinbesitun gwedina kana Saganta kana akkamil kaouf Diyato kogutu kesa fiyalam Ol kabanis, gedi kabanis Amana genya hirir sudan Chasa jera gwar sudan Degger sabar bachunu Chusun rejisti kiniste Gwar sanis mudra jera chudan Wan Bakka kana Harralye kesumma kenya Karati bahani sima churan Akara koto kwa rangeni Dishkadu Makada geni hara Ijan agarre makina kenya regeni Bagumas kenya takbira jada waridira Galata kabanjaris Karati ansun Koran projekti kana Ijar sabjecha Lafatu kan wagga sabidira Magala betelle keisa Namon mijar soli billaf Dargagon kore masjida Gwadina maskabutani Lafa kan agafa chuda yero era lafatu kan Bagara bil lafa samas Nama hanga kanas Lafati keisa mirrati siniyar gamsise Bagagam maddan Allahu akbar nisini indirim Ega jia kokodura gize sakanta kana kopei sufal kanu gava sai plani la fakana fudanu sada gunda bannatu otumbi bi khota chinderbin kanti ma magara betelle la fakuna kar ke kee nagaru fis kala fati badan Kalau bersegera rukunamu hingga casa sani gututu takbiran negara terfatai. Ega arah wenu wajibnya fmai. Ofi gua di mikirnya kunundung tidur zera. Bagaimana betul lagi tu? Anak betul lagi tu? Anak murah lagi tu? Ereliyame jirtu Anam bira muakkacil anawan Anam chora jirtu Errer Anam bitesa jirtu Ay miskin Allah Anam babo jirtu Anam bega jirtu Anam akko gafar akko jirtu Allah Akbar Allah Ana tawaka jitu Kana la sagale dirane gifnat Allahu Akbar Ana tafami tu to tagese kana alle nitigamale takbir Allah Bayet gamale niwon Obbo girmani mo fulli sani ikan ko fate tiana mulcha godina kana takbir Allahu Akbar Malik nunga ummata Gwadina le Gwadina kana kaisa bistan Malik asiti argamtan Malik bistan Bigu majaru Malik jaru bistan ye Gamo Dirabbi jaruru sayi Bakka dirabbi timaratamu fi ittiche Ummani dirabbi Anantaka nakabu Keisati Wel keisu meis Yawa tige geifat Birasa tige geifatu Ijaruru sayi Erdu makalati sinakame Kundum tike sambadana gandustan Nama ijarat ega lorabbi sinatasis Nama ijarat ega lorabbi sinatasis
warra ijaarsa kanatti gufuu ta'u gufuun namni in argine kan rabbi qofti beeku kan namni tokkotti gaafatamuu hin dandeenye rabbiin inni jara uume qofti guyyaa caamaas ta'e duniyaa alaaftinnaatti fudhatu rahmaan jararra rakaawu Beekaanisin kusadhee gachii ena maaltaatanisi Allahu akbar egaa gabaabdumatti projektii kana ijaaruuf sosochii gaggeessaa turtanii bu'aan sochii keeysanii kana fakkaataa yoo rabbi jedhee bu'aa sochii keeysanii isini ibsina fuulduraafis sochiin itti gufu dirree kanarrattis ni jiraata sanaa qabaataan kan itti deemnu ta'a amma kallattumaan keessummaa finfinnee irraa dhufanii fi aanaalee irraa dhufaniin anaa dhufu nama jedhuun keessummaa kabajaa keenyaan isinii affeera godina bunnoo beddellee bakka bu'anii magaalota godina kana keessa jiruuf aanaalee kana keessa jiru bakka bu'anii obbo Ammaan Danuu Asfaanii akka baga nagaan dhuftan keessummaadhaan naan jedhan nuun jedhan affeera sana booda waltajjiin keenya dhawaatan kan itti deemamu ta'a utuu obbo Ammaan hin dhufin dura koreekoo kominikeeshinii kana as jiran magaalaa beddellee tima aanaa beddellee obbo Abbaa Buusaa kottaa Abbaa Buusaa gara madrakiitti barbaadamaa jirtu kottaa isinii jedhanii egaa kanatti raansuudhaan obbo Ammaan Danuu haasawa bareedduu fi gabaabduu keessummoota keenyaafis akka dabarsan ergaa dabarsaa anaan booda walitti deebinaa ummata koo warri aduu keessa jirtanuus anaa gubuu rabbiin diinii duniyaa gubaa maanaa zaayiraa rabbi sirraa hakaasu aamiin koobsaa hanga sagantaa xumura kanaatti akkanaa dhaggeeffattan kabajaadhaan isin gaafachaa kallattumaan gara obbo Ammaan Danuu bulchaa bulchiisa godina bunnoo beddelleettiin isin dabarsaa mee akkamitti isin dhaqxuray digamoo Allahu akbar Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar kabajamu ustaz Kamil Shamsu miseensa qoreeffan barbaaddu muslima Itoophiyaa akkasumas kabajamu sheegaalii Muktaar walitti qabaa gumii majaliisa godina bunnoo beddellee fi akkasumas miseensa qoree majaliisa Oromiyaa kabajamtoota keessummoota ulamootaaf daa'imman bakka garaa garaatiin naannoo irraa federaala irraa asitti argamtan kabajamtoota hooggansa godina bunnoo beddellee fi akkasumas waanjoon qabsoo kootii kabajamtoota ummata muslimaa aanaalee garaa garaa irraa asitti argamtan duraan dursee baga nagaan dhuftan anaa dhufu isiniin jechuun barbaada. Kabajamtoota hawaasa muslimaa godina bunnoo beddellee kabajamtoota keessummoota konfiraansii kana irratti affeeramtanii isiniif haasaa isiniif taasisuu gochuuf gammachuunitti dhaga'amu ibsaa. Humna dura baga guyyaa muslimni sadarkaa godinaa fi naannoo Oromiyaa walitti dhufuudhaan sassaabbii galii ijaarsa gamoo waajjira majaleessa muslima godina bunnoo beddelleetiin isin gahe baga rabbii waliin dhugee jechuun barbaada. Ittaansoodhaan akkuma beekamu waggoota hedduudhaaf ummanni muslimaa walitti dhufee tokkummaa isaa ibsachuuf yeroo itti rakkachaa turedha. Ummanni muslimaa waggoota hedduudhaaf manni amantaa jalaa mucaa geggeessummi isaa jalaa hidhamaa yeroo garaa garaa baramaa turuun isaa keessumaa dhiibbaan amantaawwan hunda irra ga'aa kan ture yoo ta'u iyyuu sirna darbe siyaasa shiraan masakame muslima irratti raawwachaa tureera. Muslimni akka wal qoodu tokkummaan isaa akka hin cimne amantaan isaa akka hin barsiifamnee fi hin babal'ifamne gochuun sirna darbeen dararamaa tureera. Achi hojjaa fuulduraa dachaa irra ga'aa turee fi akkasumas
حكوماتي فلا دمون مايزا قوش عرصمين مرقنا مماغ ديمقراطية أكثر بمستقر أكام أن تستقر أكثباتي ضربانية كيسوما بابدون نبي ماهو متكينيا سنة غربين ونغيرا أقرر رديما ولاس قاما سموت تقيرا ضدان ساقروا هم أبنى أبدا موت أرمون والرسطين أمانتا أبدا سبب سيدرمي نسوجرون بكالت ممستمين لهم إرفتون سبب أمانتا سا سرنا نجدر فرق قصاد يوكان برصفة قصاد حيو نسا علماء نسا دعوة نسا إلى ما تريرا إلى أفضل لك نوزر راب أبوز كانت أبي باو قفا كلمة جيسي سي بجيا جماعتا الله أكبر جيشون باندوش في قبصوز نيسا سغالي كينيا أدقامو دمسا چيني سما كانت أمي أوجينو متاسرو تفتو حقا أمي فتي حتى جيشون أمانتا ومبرونين ولوني جنتوني أكسبت تكما أرمون تريك جدوان كري سباب سالة أمانتا نزول من كودين أروف كري جار سجارتي تريكا جدوان وكتاسي ولوني رتي قبضوز نينسي تريك إيران تنبور قبضيزي قبضو أرمون كونس بكلي هندو قبطي بلاني زينو مستون بلزمان وغنسي سيجرا ياسبا بلزمان الرا أكا رموتو سياك كمانتا ترقل نكون بلزمان تو أرغم بنيت بلزمان كون بلزمان كروبا كنا سامير راغلو بنيت بلزمان كون بلزمان كغبارافو تزر رامباني بتنمز بنيت بلزمان كون بلزمان رمولون ديزي أمانتانون دي عدد سالونا ساساس كنينيش تروفيدا بلزمان كون بلزمان رمولون ماجرات ترغي سامير تداري اتسالفاتو شاكيز كيسي ولماز دائين آرينجار سايا رسال قرات تفاتي بلزمان رفمانا كنا كربونتون نوسك بنيت ياسبتونيا قريفة دون بلزمار يكامل نقول اكتلار ويت مرقن عرصاو ريغم اتالي وقاق مثل كفل يرقن قدا هرين كون هرين انسانتي هرين كون هرين هموتي هرين كون هرين امانتاو من باتي هرين كان سبب سنهمين فجر ما قول نجرة هرين كون نور كوان جنوف كان بيا افغانيسا بيا سبجنيسا اكتماس بيا انا همانتاو بوبتون هكما مركنيسي الدنيا سلمان كيسون ميسيني فرازيني بقى إجارو بكتر جنة حتى ملي دين كينا كنيسة سبونا تشايا جرينيان بلتي حاولي كارين جانسي بكنا مبالي شيكي غلماي بي مرقا منتابي بي أنا تسوي بي كان قبانيا كينا سامي مجوانسي سانا كابسون أبانسيف تاني جرتو أولا ساس بدي بجيسي تاني جرتو دين مكون هر نبدي ساسي مهندسة جتي بولا بي يوري كنفتي وجف شاجرا مجابو رسوب سبب زغلمي أمان تاوو ورتبو صوفي بيه كي ندرات إيا غتشوف ألقاني بميور جو تاجرا غروم منو مسلماتين وصو ميت أمو أكا أمان تاتس أكا سباتس بيه كي تكسر وصو إيجا رانجيجا بويس كانا أمان تاوو برو ننتاو ران جنو ورغمان آلي كي تشوانين أرغم بكال أبداً دين آز دبرسنو انتنينو جو تشوبان ولكن يجب ان يكون هناك اشخاص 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 يجب ان يكون هناك ومن المسلمين قالوا بيت أبيت شوبان إسلام جوتشون نجا جوتشون تهدي ركبوا من تكمنهم كنا نجا أف تزبيب كبون فلون كام تنوار وتساتهم سرت كيسون أكا ثم سر باتشوا بجوتشون بيلين شابا أشاتهم تام أمس باتشوا كبو أكا أستانا بني نبو مبتلي بني نبو مبتلي هواز مسا هواز نجا جلت كيسوما ومتى نكون نبرد وان كبوف شلون تسيب هذا الرقم؟ دينا سن جلبين سكت. كان وسات أوز جيمو بورسيا بورسيا لولا. كان وسات شابزوز جيمو بورسيا شابسا. بوريس تانا تكمل ما تكلم فيه. نجيم ما تكلم يا. شريف انت على جوتا شو بتسو تاتي. كان ينكو في النتوس. هم جو بتشو كبا. هم ما نكلم يوم هي. سبابة من ترى مسوا لينكون. وسوا لينكون. بوريس ولينكودو. هواز مسلمان قدرنا كلمة أكون رجمان كي يجعل لتما كبجمان نبي محمد صلى الله عليه وسلم مبرسيسا أمن ثان ما يسون تكن آدوا لنجرين يجب فتا أسجل أمس كل
dhuunfachuu jaalala waliin jiraachuu itti fufa. Qaama amantaa fi sabummaa ta'e godhachuudhaan sunna isaa uummata keessatti facaasuuf socho'u, uummanni of keessaa baasuun nageenya isaa mirkaneeffachuu akkuma eegale ammas deemamni keenya deegamni biyya keenyaa hawwan abdii kutachiisuun akkuma kana duraa fuula isaa gara misoomaatti deebisuun haala mijataa dinagdee uumamee warraaqsa dinagdee keessa seenuudhaan injifannoo galmeessuu qabna. Wal dhabdee sababa adda addaatiin uumamu ilaa filaameedhaan mareef marabbaadhaan furachuun biyya hunda keenyaaf taatu tokkummaan yeroon itti jaarru amma bo'is taanaan siif barri musii beeknaan fedhii ofii qofa uummatatti humnaan fe'uun yaalan hawwii qofa ta'ee afa malee abadan kanas awwaala keenya irratti yoo ta'e malee hin milkaa'u. Duudhaa amantaa musliimaa akkasumas kan birootiin haqa malee dharri jaalala malee jibbi ilaamuu malee wal dhiibuun tokkummaa malee wal qooduun saddeqachuu malee dugdoomuun akkuma bakka hin qabne humna nageenya hawaasa musliimaa booras tokkummaan musliimaa fi tokkummaa amantaawwan biroo kan deegu qabeenya namaa kan balleessu kan lubbuu namaa baasu fi haqa namaa maallaqaan gurguratu gocha akkasii gocha balfamaaf haraamaaf zulmii waan ta'eef irratti qabsaa'uu qabna. Qaama hormaatilee biyya keenya haxalaa amma biyya keenya mudachaa jiru caalmaatti jifachuun miira tokkoon nagana jabaa walitti dhamiinsa qabuun nageenya biyya keenyaa eeguun duudhaa uummanni musliimaa hordofudha. Kanaafuu wanti qormaata hin qabne hin milkaa'u. Qabsoon qormaata hin qabnes hin milkaa'u. Inni waan ta'eef qormaatileef jilbeenfachuu qormaata farka kennu qormaata xixiqqoo miira keessa galuu turtaan qormaata diinni badeef nu gochu qabnu abshaalummaadhaan bara carraatti jijjiirree injifannoo ittiin balleessuu qabna. Hawaasni musliimaa godina keenyaa hawaasa wallagaa, hawaasa safuu beek, hawaasa gamtaa qabu duuniyaa qofaaf osoo hin taane hawaasa akiraa isaatiif hojjetu waan ta'eef akkuma rabbiin quraana isaa kabajamaa keessatti dubbatutti namni mana rabbii ijaare jannata keessatti manni isaaf ijaarama akkuma jedhu bu'uureffachuun tokkummaadhaan mana shariyaanis islaamaa keessatti hojiirra oolu ijaaruuf hojii keessan dhiirtanii walitti birmachuun guyyaa irraa asitti argamtanii ammas taanaan tokkummaa keessan cimsitanii misooma keessan irratti hirmaachuu qabdu. Uummanni musliimaa uummata nama beelee nyaachisu, nama daree daara baasuun, kan rakkate gargaaruun, kan dhoobate dheebuu baasuun, kan dhukkubsate raajisuun uummata beekamu waan ta'eef akkuma galeessaa dirqama keessan itti fufuu qabdu. Misooma irratti gahee keessan taphachuu qabdu. Waan na dhaggeeffattaniif galatooma. جزاكم الله خيرا بارك الله فيكم الله اكبر تكبير الله اكبر كبجم ثاني گگيسيتوني گدينا گينيا شيغالي مفتاري في اكزمس بولچا بولچيسا گدينا گونو بيتلي ابو اماندنو بلا توما الفدا جنن كنتانسون دقيقه نمت munashinni keenya naazimuun salaama taasisii na jedhu sagantaa keenya akkumatti fuudhetti jira. Naamusa keessa sagaleen tokkummaan akkuma sinirraa eegametti taphatu ulamoonni keenya koomentiin jara bira jiru hawaasni keenya kabajaan tasgabbiin dhaggeeffataa jira. Maashaallah akka ulamaa sinitti gammadee itti taphatu naamusni kun siniin jenna. Wafoo kibar. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ani maqaan tokko Naazimuun jedhama. Daqiiqaan naa kennan kas akkuma dhageessan daqiiqaa ija namaa akkasin naa wajjin jiraattanii isinirraa hajama. Ummata kiristaanotaas ta'e ummata amantii kiristaanaas ta'e ummanni musliimaa warri godina bu'uun yabaddallee baay'ee isin jaallanna rabbii keenyaaf jennee sababiin isin jaallannu takka lubbuu namaa miti baajaajiin tokkollee asitti hin gubanne kanaaf isin jaallanna rabbii keenyaaf jennee ulfaadhaa galatoomaa guddaadhaa isiniin jennee Allaahu Akbar jennee al tokko wal geenye. Allaahu Akbar. Baga nagaa nuftanii. Ummata keenya seeraa gurguddaa ilaalu ulamaa gamoo majlisaa turadhaa.
islama akata nagenya akata misoma akata panota akata kutiratu achira imama isai charu datu study amata islama makarabbi kenga ti gudda gala toma takbira wasani sirra ajwa allahu akbar bagala kan mustangala makala mi dakchu kare bu no betelle am are bu sini jenne ummata kenga ste gudda lama shekota kan kenga shekali yichimma nurana muslimi rabbi nu amilke su jimma shekota kan kenga shekatu mannani Ya Rabbi ajake na imbelta ziziri Imakachu anjo muka na takwiri Allah wakar Sheka kenya kama jamaosa Sheka ni mukhtari Isatuna wame Wali galta wa asapo kwetu inali Imakachu anjo muka na takwiri Allah wakar Baliye ni sinjala da Kana sana jubadu lakika kusada Oturi na wetini na apsakam kweli Elajari dubarti isinjari dia amara dubarti dubarti tarajina alina mamichati yarote ntani kaltani nikotinati salamata jada usena manati jama dubarti otai wana na kesani wakatira chachuna fata kesani yaro sangye manigaladu isangye machisu na chachamu mwinaksani wakatira kanatu wali kaltawa manawur Bapak yang cati kami di saya dan kawa Jaladi ramah itu tak berhajar curu Allah Aka wali lalli Aka tanya Allah Aka syaitan ini gaman amanah na dewa Ya wali tentang jirate Rizki itu agama Ya wali tibu jirate Jiranya itu faca Amanah Rabbi Wali mawat ini wali siasata Ya jaladi ramah itu tak berhajar Pawel tercita kita timate, ini mana singkat pada kaki kas prosimate. Juli sasgali muktarin di semua jenjara waktu terupa magala garuk sebatan bidau mana syekh nasriti semana orang muda semua satu kamera allah tu panilan allah wakbar. Ucapan cinta mukbu lebatler dan semua magala tampil di semua tebota. Seri muka jiru tuntai Kesemang bila mati fukul surah jadi Amal Arabi kesemang Kena guru surah kusami Ufiran gara terso jara Tengah jari dia berhuti Amal Arabi jari kibota Selami dapat muta sebeman Dan bitari dan fanya Dan fajun jana bagama Meru toko toko Lawat bang Sagan tani tiufa Yor yorong kekewari Buatan ufa Mana selami kesetir kata berfatu bicara Mui kata budufa Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar Bila selamat dan bila azimu Ditansun sakan tangkinya Aku ma dua rupa selesai kami nerti ufa saat ini Kayaknya tiba ada nufi Amma karakti ansi karni adu Gapasa ala suci saganta wali gala Muhatara kana wal gaba tufi Kasumas gapasa Oji Inma projekti Majlis sakurina pun nubit deleti wal gaba tufi Para gapa abatain Tiga patama Borti Manamari inma selama budina pun nubit deleti Ustaz Zakir Yasin Inyata Paya tafadal masyukuran wa ma'adura takbir Allahu Akbar Allahu Akbar بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعينه على أمور الدنيا والدين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كما جمع شيخ غالي مختار غرطاء ومنوطة منمري ومنوطة إسلام الله قدر بمو بالدلي كما جمع تلتا Misalnya tak kure board di ugal suji, mana mana ulama umur terselamma gudina bumi betulnya, kerajaan tua ulama tua, berhati taf ainma,
كمدن توتا حواس المسلمة جراتو تعانيالف بوچي سمدالة غوبي أغني كردوه كمدن توتا توسمو تكبجا كمدن توتا توسمو تكبجا كمدن توتا توسمو تكبجا كمدن توتا توسمو تكبجا